Oromiyaa har'aa keessummeessuun kan si waliin turru an itichaa guddataa waayillikoo Usmaan Kume gama teknikaan kan waliin jiru immoo Fuwaad Siraaji marreen egaatis jirra jirtuu jedhitime gara oduu jalqabaatti Usmaan. Anis jirra jirtuu isiniin jedhee jira daawwattoota keenya oduu oolmaa Oromiyaa jalqabaa fudhannu muummichi ministeeraa haaraan filamanis ammas uummata Oromoo irraa hidhaan hin dhaabbanne. Muudamuu Dr. Abiyyi Ahmad ilaalchisee jiraattonni magaalaa Dirree Dhawaa wayita gammachuu isaanii ibsachaa turanitti Komaandii poostiin qabamanii hidhamaa jiraachuun himameera. Haga ammaatti dargaggoonni 60 ol qabamanii kan hidhaman ta'uu jiraattonni dubbatanii jiru. Walumaan haa daawwannu. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti namoota filamuu Dr. Abiyyi Ahmad ilaalchisee gammachuu isaanii ibsachaa turantu hidhamee jechaan dhaga'e. Sababuma Dr. Abiyyi filamee dhiichisanii hidhuun maal barbaachise? Jalqaba irratti dubbiin kan eegale eede ture. Reedaa gara gandagaraadhaa ijoolleen gammachuu isaanii osoo ibsachaa jirtu waraanni dhufee miira keessa galchee walitti qabanii tumuu fi hidhuu eegalan. Kan irraan darbee eega ijoollee qabanii hidhan booda afaan kana ijoollee mana barnootaa irraa basaasa keessa erganii basaasonni akka ijoollee san kakaasanii miira keessa galchan godhanii eegasii ijoollee hunda walitti qabanii keessaafuu wanni haalaan nama gaddisiisaa dubartoota xiqqashaa makiinaa irratti fe'anii uleen tumaa kan roobni gubbaatti jiru gara mana hidhaa oofaa turan. Kana walumaa galatti bulchiinsi Dirreedhaa kan jedhamu itti gaafatamaa dhaabaa Dirreedhaa fi itti aanaa illee waan kanarraa quban qaban jila isaa waan kana godhanii ummata hidhanii tuman. Yoggaatti bilbilullee quban qabnu amma dhageenyaa gaafanna jedhanii akkasitti. Haga ammaatti dargaggoota meeqatu hidhame? Lakkoofsaan yoo kan beekamnellee ta'e makiinaa jahaati kan amma mana hidhaa geessan. Marraa duraa dargaggoonni hedduu keessa ture. Marraa lammadaa immoo makiinaan lama dubartoota makiinaan takka dargaggoota ijoollee dargaggeeyyii amata 13 irraa haga 17 gahan akkasumas dubartii ijoollee amata 12 hanga 15 kana gahani. Waan baay'ee nama gaddisiisaa makiinaa irratti fe'anii tumaa oofan jechuudha. Osoo magaalaan hundi agartuu biitti kan agartu. Waliigalatti toora nama 60-70 akka namni gaha warri gara dargaggootaa fi dubartoota irraa ibsitan. Muummicha ministeeraa sirna kakuu raawwatee gara hojiitti imalaa jiruuf gammachuu isaanii ibsanii dhiichisanii mul'isuun waanuma jiru sadarkaa addunyaattu ammoo gara jalaatiin komaandii poostii namoota kana hidhuun maal agarsiisa? Haalli kun maal ta'uu deema laata? Magaalaa takka keessa itti gaafatamaa komaandii poostii lama godhanii diddilarraa gamana gara Saaphiyaan Oromoo diddilarraa gama laga Harree fi gama gandagaraadhaa gama uummanni Oromootti baay'atu Tigree godhan jechuudha. Kan gama Oromoo jiru kun waan uummanni Oromoo itti gata'ee miira keessa galchee akka uummanni faallaa mootummaa deemu godhu waan akkanaa hojjetaa jechuudha. Basaasa keessa ergee nama isaan jiru keessa ergee akka ammaa isaan hidhaman godhu. Kan gama Saaphiyaan jiru immoo kan Oromoo Koroneel Haayiluu kan jedhaniin ijoolleen akka fetiyyoo dhiichisallee haga ammaatti rakkoo takkan agarra. Abiyyiin osoo muummicha ministeeraan ta'in duraahu guyyaa inni itti gaafatamaa dhaaba Addawaayii ta'u uummanni haalaan gammachuu isaanii ibsachaa turan hin tuqamne. Haga ammaatti illee namni tuqamee jiru. Kan gama uummata Oromoo godhan ammoo nama duraanis Oromoo cinqaa ture asii fuudhanii bakka biraa jijjiiranii eegasii amma komaandii poostii jecha asii Dirreedhaa irra deebisanii baay'ee uummata Oromoo cinqaa jira jechuudha. Waan faallaa mootummaa uummata ofiisaa akka uummanni kun Abiyyi hin jaalannee isaan feenee jedhanii dubbii gara biraa jiruuf waan akkanaa godhaa jiran. Walumaa galatti uummanni keenya irraa illee eeguu qaba, qoftachuuf qaba. Waan jinni isaan kakaasee isaan goosisullee qusatee irraa eegaa akkasumas tartiibaa yoo deemee irra bareeda. Waan kana irratti ammoo muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi maal sirreessuu qaba jettanii yaaddu? Yoo kan ta'u ta'e saffisaan amma komaandii poostii mootummaa wayyaanee seeraan ala nurra labse kana dura kana kaasuu qaba. Eegasii immoo ministeera makalaakiyaatii fi ministeera waraanaatii fi ministeera deennatii lameen kana saffisaan yoo kan jijjiiramu ta'e kuyyoo jijjiiramne furmaanni gama keenya qofa osoo hin ta'in gama guutuu Itoophiyaatii fi
baha Afrikaa kanarratti illee jijjiirama guddaan fide inni yaanu. Ergamtoonni mootummaa wayyaanee dargaggootatti siiquudhaan akka sabboontotaa erga of fakkeessanii booda dabarsanii humnoota tikaatti kennuu odeeffannoon arganne ni mul'isa. Gochaan kun raawwachaatti kan jiru godina Harargee lixaaf baatti ta'uu odeeffannoon arganne ni mul'isa. Usmaan Baayyuu waan qindeesse qaba. Baha Oromiyaa godinaalee Harargee Bahaa fi Lixaanaalee hedduu keessatti ergamtoonni wayyaanee sabboontota fakkaachuudhaan dargaggoota gowwoomsanii kiyyoo isaanii keessa galfachuun ukkaamsanii manadhatti gorsisaa akka jiran himame. Akka maddi keenya tokko naannawa sanirra Oromiyaa miidiyaa neetworkiif ibsetti namoonni gocha kana ilmaan Oromoo raawwachaatiin jiran namuma dhalootaan Oromoo ta'ee fi asiin dura qabsaa'aa turedha jedha. Namoonni kunneen gartuu waraana raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee Misraaq Izii jalatti gurmaa'uun gocha kanarratti bobba'an kan jedhu maddi keenya kun nuti adda bilisummaa Oromoo irraa ergamnee dhufne jechuun dargaggoota sobanii ofitti dhiyeessuun diina nyaachisaa jiru jechuun dubbateera. Akka jecha nama kanatti namoonni gocha gara jabeenyaa akkanaa kana irratti bobba'an kunneen asiin dura miseensummaa fi loltummaadhaan adda bilisummaa Oromoo keessa turuu eeruun haa ta'u garuu erga dhaaba kana gananii keessaa bahaniiti yeroo dheertuu kan lakkoofsiisanii jiran ta'uu dubbateera. Namoonni kunneen asiin durallee qabsaa'ota hedduu itti dhiyaachuun ergatti kalahaniin booda humnoota tikaa wayyaaneetiif dabarsanii kennuun shira ergamtoota kanneeniitiin sabboontonni hedduun qabamuun manneen hidhatti dararamaa kan jiran ta'uu namni kun itti dabaluun eereera. Haala kana taasisaa jiran amma durallee yeroo baay'ee kan beekamee irraa dubbatamaa ture warruma mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa ture kan maqaadhaan beekamu jiran Sheeraa nama jaamuu fi Dillisaa Yohaa Jamaal nama jaamu isaan kanneen sochiileedhaa fi qabsoo sabaa keessaa nama qooda fudhachaa ture garuu deebi'anii qabsoo sabichaatii fi dhaaballee galanii warra isaa Yohaa diina nyaaba ijoollatti wajjin ta'uudhaan baha Oromiyaa godina Harargee Bahaa Misraaqii irraa qabsaa'ota biyyoota biraatii dhufan kan biyya keessa jiran baay'ee nyaachaa turanii ammaas nyaachaa jiranii isaan kantu giddugala jireenya Hararii fi Diredhaa gidduu godhachuudhaan gaara mul'ataa raayoon kuutaas gara sadii miidhagaa fi baabbilee. Inni haalli isaa nama dargaggootatti sossobanii guuraa lammaa. Tokkoffaa asatti lafeen bilisummaa irra jirtuu fi hafuura jechuudha waraanaatitti jira yaada ergaa jechuudha biyyoota irraa fudhatanii safattaa sanii jiruudhaaf namni billisaa siin jiru nama sochii waraanaa keessa ture. Naannawa amma Harargee lixarraa jechuudha goofee tatte daaroo hanga ilaa baana seenitti naannawa sanarra duraanii soso'aa waan tureef beellota biraan wajjin haala miseensummaadhaatiin beekuu fi sabboontoota irratti jechuudha haala garuudhaa fi isaan warra aseessa qabsoodhaa fi waa itti argaman adamsee jechuudha diina nyaachisuudhaaf bobbaatti karraa fudhatanii qaxeelfama kanaan achirraa bobbahanii akkammoo sochii kana dhaabaa wajjin qabsatti hin jirre qabsaa'ota jajjaboo kan jechuudha isaa wajjin ture nama hogganaa isaanii ture amma billisaan isaan jechuudha nama urgeessoo jedhamu erga ammaan kana maneedaa Diredhaatti argamanii isaan jechuudha nyaachisan namoota jechuudha iddoo ittiin isaanii itti dhagahamerraa amma baqatanii fi gara iddoon isaanii ittiin dhagaminitti socho'anii haala saniin uummata keessa jechuudha. Meedhaan qabdu maali dargaggoota gocha kanneen soomanii. Dhumarratti isaan dhaamsiniin an qabu namoonni irra baay'een isaa amma dhagee jira garuu gama miidiyaadhaatiin hoggunii fi gama hundaa'u qaqqabee akka irraa qufatanii fi gochi kun jechuudha gosa jechuudha diinni qindeeffatee jechuudha diina duguuggaadhaa raawwachuudhaaf socho'aa jiru ta'uu namuu baree jechuudha akka irraa qufatanii dhaamuu barbaadan gabaabsee. Haaluma wal fakkaatuun godinuma Harargee lixaa aanaalee Habroo fi madda walaaboo dhiifama. Haaluma wal fakkaatuun godina Harargee lixaatti aanaa Habroo fi Odaa Bultumitti hidhaan akkaan itti fufuun isaa himamee jira. Namoonni hedduun qabamanii hidhamaa kan jiran yoo ta'u reebichis akkaan hammaachuu jiraattonni yeroo gara yerootti OMN itti himan. Waajjirri poolisii magaalaa Waacuu fi aanaa Habroo koomaand poostiin eeggamaa akka jirus jiraattonni OMN itti himanii jiru. Kan jiraattota dubbifne waliin haa daawwannu. Namoonni hedduun hidhamaa akka jiran dhagaye aanaa Habroo gara Araddaa Odaa Annaannii jedhamutti namoota meeqatu hidhame?
Ana abro qafaanti. Ana oda bultumille hedon kun ni jira. Aka ana abro kanatti ka jiru. Mutelle guyyaa afuri sala bulleeti beeta amma deebuun kenna. Wanni ala bulleeti waraana kana kumaan dibooti jedhan kana kaasii kana fitanitti magaalaa waachuu irratti amma lammaffaa immoo bookee irratti jechuudha. Bookee irratti hidhanii jiru. Maaliif namoota kana hedduun barbaachise? Namoota kana wanni hedduu barbaachiseef amma caasaa gartee diriirsaa jirtanii wanneedhaan jirtanii seera kana bulaan jirtanii waan jedhamuufi ana abroodha fayyadamu poolisoota kan caalan fayyadamu. Poolisoota. Poolisii Oromiyaa jechuudha? Poolisoota ammas immoo poolisii Oromiyaa. Maal taanaan hidhaman poolisiin Oromiyaa ammoo? Poolisiin Oromiyaa ijoollee irratti waan baasuu jiddeef akka bulchiinsa baddee bulchiinsa lakkisa jechuudha. Itti gaafatamaan poolisiillee hidhaa jira nama ergee achi deemee adda baafatee dhufee jira kun olaal dubbisani. Hello. Akkamisin? Fayyaan jira diinagaa galata isaati. Poolisiin hidhame eenyu? Boqonneen jedhee jaama. Gaheen isaa maali? Komaandara itti gaafatamaa poolisii anaaf har'a torbaan ga'uuf deemanii bulchiinsi aanaadhaa hidhanii harkaa badee san booda beekaa gallakkistanii jedhanii bakka isaa hawwakaa hangana qabanii hidhanii jiranii achi poolisaabiyaan guutummaan marfameessa. Amma eessatti hidhame namni kun? Kabraa ka galgalee poolisaabiyuma jiran achumatti marfamanii poolisaabiyaan marfamee ta'aa jechuudha. Ayyee magaalaa Waachootillee bulchiinsi magaalaa Abdiisaa Tajuullee kan jedhamu ibsaa Ismaa'ilee faadhaa isaan kanallee irra deemanii sakattanii Faatumaa fa'aa mana Dubaay tokkollee sakattanii ijoollee bakka namni biyyaanii tokko badanii dhokatanii tattaa'u jiran. Amma namoonni ittiin hidhamaa jiran kun akka sababaatti maali? Yakki isaan uumantu ture moo mormitu jira moo maali ka'umsi hidhamiinsa kana? Mormitoota osoo hin ta'in bulchiinsi aanaa abroora dhufe kun jaaroo labuutu ture, rimeetirra ture. Somaaliirraa hidhannoo hiikaadhaa yeroo saniif jennaan ni hojii jigee namoota walitti qabu jennaan hin qabu jigee amma komaandi booksii dhufnaan inni achirraa ka'ee bulchiinsa ana abro seenee asitti hojii galu jala dhufanii komaandaratti kannanii geessisaniini boqonneen sanii gisee geessu achi inni huccuu fudhadhagee bulchii hara manaa dhaqee manarraa baankiin fudhadhagee asumaan jidduu tolaan shawwadee motoraan bee gisee harkaa bahu beekaa gallakkistanii isintu gallakkisee itti gaafatamaan isin ijaanii qabanii hidhanii jiran jechuudha. Poolisaabemmaa mataan isitu marsamtee makalaakayaan eegan. Magaalaa Waachootti illee sabboontota Oromoo kan jiranii dabarsitee nuuqannuu diddee qeeroo magaalaa Waachoo jechuudhaan Abdiisaa mana isaa dhufanii isa sakatta'anii isa dhabanii inni hangammaa har'a guyyaa afur ga'ee jira magaalattiin deebiin. Namni kun maali? Bulchiinsa magaalaa Waachootti. Isallee qabuudhaaf barbaadaa jechuudha? Qabuuf barbaadaa jiranii Ahmad Siraaj, Ibsaa Ismaa'ilee qaama namoonni biyyaa baqatanii deemanii dhokatanii taa'uuf ta'an jechuudha gara magaalaa biraa deemanii. Amma yeroo muummichi ministeeraa haaraan Dooktor Abiy Ahmad ta'anii filamanitti inni Dooktor Abiy ammoo Oromoodha. Oromoo irratti ammoo hidhamiinsi dhaabbachaa hin jiru. Haalli kun garamitti deema? Maaltu ta'uu qaba? Amma osoo inni filamini jaloonni kun fayyadamanii kan booda gadi hin lakkifamne akkasumas tattaa'u jiranii namoonni shakkiin amma bulchiinsi magaalaa Waachoo kunillee eega gaafas yeroo san ba'e galgala Abiyyuun halkan beeksifame san keessa barbaadanii dhabanii innis jalaa bade amma mee maal akka jiranis gaatana booda isaanis bulchiinsa poolisaabee amarsanii ta'anii halkanillee magaalaa Waachoo immoo dhufanii immoo bulchiinsuma barbaadanii deddeebi'anii itillee irraa eegaatuma jirraa. Haala kanaan bakka magaalaa jiraachaa jiranii makalaakiyaan kanuma jira. Bulchiinsa aanaa Abrootillee poolisii itti gaafatamaa poolisii aanaa Abrootis gadi lakke. Muummichi ministeeraa haaraan Dooktor Abiy Ahmad waan kana akkamitti sirreessuu danda'an jettanii dhaamtu? Ganaa hojii isaarra dhaabbannee ilaallaa inni sirraa'uu baatu akka ashangulliitii hooqata taates gaafincillee uummata Oromootti fufa jenneetuma eeguu jira. Magaalaa Finfinnee naannoo Saaris Addabaabaayii jedhamutti guyyaa kaleessaa hojii dhabdoota Oromoo daldala jimaa irratti gurmaa'uun hojjechaa jiran jimaa naannoo Harargeerraa dhufee kuusaa caffee araaraa jedhamutti akka hin buusne dhorkamanii wayitaa muummichi ministeeraa Itiyoophiyaa guyyaa kaleessaa kakuu raawwachaa turanitti kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti raafamni guddaan akka mudachaa tures jiraattonni OMN'tti himaniiru. Abdul Salaam Hasan waan qindeesse qaba. Mootummaa wayyaaneen falmii hadhaawaa wareegamoota gurguddoo gaafate qeerroon Oromoo gaggeessaa bayaniin dirqamaniin Dooktor Abiy Ahmad durataa adda dimokiraataa warraaqsa uummattoota Itiyoophiyaa adda waa'ee gochuun erga filatanii kaasee uummatni Oromoo miira isaanitti dhagame kallattii garagaraan ibsataa turaniiru. Dooktor Abiy Ahmad guyyaa kaleessaa muummee ministeera biyyattii ta'uun mana maree bakka bu'oota uummataa fuulduratti kakuu raawwachuu isaanii hordofuunis
hawaasni Oromoo gammachuu isaanitti dhagahame ibsachuun bifa haaraan eettofaniiru. Muummichi ministeera haaraan Itoophiyaa wayita kakuu raawwataa turanitti guyyaa kaleessaa dhiibbaan gama qaamolee nageenyaa wayyaaneen uummata Oromoo irra gahaa ture itti fufuun jijjiirama eegamaa jiru shakkii keessa galcheera. Magaalaa Finfinnee naannoo Saaris Adaa Ababaa jedhamutti guyyaa kaleessaa hojii dhabdoota Oromoo daldala jimaa irratti gurmaa'uun hojii irratti bobba'an irratti dhiibbaa godhamaa jiruun jimaa naannoo Harargee irraa dhufu magaazina Caffee Araaraa jedhamutti akka hin buune dhooggamuu maddeen Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Konkolaatotni jimaa daldaltoota Oromoon godinoota Harargee irraa halkan keessa sa'a 8tti magaalaa Finfinnee seensifaman magaazina aksiyoona daldaltoota jimaa nama 1,000 kan hojii dhabdoota baay'ee of jalatti hammatee jiru Caffee Araaraa jedhamutti akka hin buune daldaltoota jimaa wayyaanotaan poolisootaaf mallaqni kennamee ugguramuun beekameera. Daldaltootni wayyaanotaa dameewwan hundarratti olaantummaa qabaachuun saamicha dinagdee biyyattii itti fufiinsaan raawwachuuf kaayyoo qaban galmaan ga'uuf dhiibbaa daldaltoota Oromoos ta'ee sabaa fi sablammoota biyyattii irratti gochuu cimsanii itti fufaniiru kan jedhe namni magaalaa Finfinnee irraa nuti dubbifne kun daldaltoota Oromoo waldaan gurmaa'uun magaalaa Finfinneetti daldala jimaa irratti bobba'an gabaa keessaa baasuuf poolisoota magaalaa Finfinneef mallaqa kennuun jimaan godinoota Harargee irraa seene magaazina akka hin seenne ogguraniiru. Ijaan kamila saajin magaalaa Finfinnee Saarisirraa ijaan Janaalkee irraa isaa Gidduutirraa isaa Jaarraa Malkeen ijoollee timanii jimaan akkasitti guutuu magaazina haaraa jira jechuudha waldaan ijoollee Oromoo dhaabbatee jira. Maallaqa guddaa poolisoota ijoollee keenya baay'ee timaa godhanii jira akkasitti harka anatti dubbinee kanadhaan ganama anatti waajjira mootummaa naannoo Oromiyaa jedhanii achi hara piyaasatti deemu amma achirraa hara doolee jirra. Baay'ina nuti akkasuma magaalaa kana keessa baay'ee nagartee kanaaf qabeenya keenyanitti abbaa irratti gurgurtaa waraabessan magaazina kanatti sana jechuun keessa warreen biraan gartee biraadanii jimaa gurguraa warreen kun maallaqa guddaa nyaachisen jira. Haaluma kanaan hanga sa'a oduun kun qindaa'utti jimaan konkolaataa 50 oliin hiriira galee dhaabbataa jira. Kuna jimaan nammaan sana qabeenya namaa makiinaa 50 adda jaarraa wani naannoo galamsuuti akka Harargee hundarraa dhufe kuna ammaa kana malees jimaan konkolaataan fe'amee dhaabbataa jiru kan qarshii miliyoona ta'an tilmaamamu gubachuun faayidaan ala kan ta'aa jiru yoo ta'u daldaltoota Oromoo gocha dabaa kana morman irratti reebichi garmalee ulfaataa ta'es raawwatamaa jira. Daldaltootni kunneen dhiibbaa isaan irratti godhamaa jiru kanas qaama mootummaa naannoo Oromiyaatti iyyatanis deebii hin arganne. Waajjira isaanitti ergaman yoo deemanis kaayyoo fi ergama biroo qabdu jedhamuun reebichi hamaan kan irratti gaggeeffame ta'uu namni OMN dubbise dabalataan addeessera. Yeroo ilmi Oromoo teessuma muummee ministeeraa argateen hawaasni Oromoo gammachuu fi abdii horataa dhufe kanatti dhiibbaan jajjabduun gama mootummaa wayyaaneen ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru daran cimee ta'uun jijjiirama biyyattii keessatti ni dhufa jedhamee abdatame shakkii keessa galcheera. Gara taayitaatti ol dhufuu muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad ilaalchisee OMN obbo Mulaatu Gammachuu dubbisuun yaada dhuunfaa isaanii akka ibsanitti sirna kakuu irratti waa'ee labsii yeroo muddamaa kaasuu fi dhiisuu isaa hin dubbanne. Hidhamtoota siyaasaa manneen hidhaatti rakkataa jiranis dhimmi isaanii osoo hin dubbatamin bira darbee jira. Kana malees lammiileen keenya miliyoona 1 ol ta'an qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqifamuun rakkataa jiran. Kunis haasaa isaanii keessatti osoo hin kaafamne hafee jira. Qaamota shira kana xaxuun akka lammiileen keenya rakkoo jabduuf saaxilaman warroota taasisan seeratti dhiyeessinaa jechi jedhamus sirna kakuu kanarratti osoo hin dubbatamne hafee jira. Waliigalatti jijjiiramni waaraan dhufuu jira nutti hin fakkaatu jedhan egaa dhimma yookaan haasaa dhuunfaa isaanii kan OMN dubbise obbo Mulaatu Gammachuu kan dubbatan walumaan haa dhageeffannu. Tole obbo Mulaatu Gammachuu isin akka dhuunfaa keessanitti akkasumas akka nama hubannoo siyaasa biyyattii san qabutti Dr. Abiy Ahmad muummicha ministeeraa haaraa ta'uudhaan sirna kakuu guyyaa kaleessaa raawwatanii masaraa mootummaa seenanii jiru. Kanaan wal qabatee waadaalee hedduu seenan kana hojiitti ni jijjiiru jettanii yaaddu yaadni keessan kan dhuunfaa maali kanarratti? Kaleessa gaa yommuu muudamanii duradaa
Addawaayee fi muummee ministeerichaa yommuu ta'anii iddoo sana yommuu Oromoon tokko qabatu akka Oromoo tokkootti baay'een gammadaa. Karaa garbiraas immoo Dr. Abiyyi nama ijoolleedha, umuriin isaa ganaadha. Kanaatiif beekumsas immoo amma gahaatti qaba. Iddoo amma taa'uu danda'e kana hunduma danda'a jedheen ilaala. Garuu Addawaayee keessatti kan isaan adeemsaa jiranii karaa Central Democracy isa jedhama kana Democratic Centralism duukaa waan bu'uu fi Addawaayeen waggaa 27 fi biyya kana hidhee ture. Biyyi kun takaalamee garatti adeemu dhabee adeemsa waggaa 27 booddeedha amma kan amma kun ta'e yeroo ammaa kana keessa inni yommuu iddoo kana Dr. Abiyyi yommuu fudhatu rakkina baay'ee kana kan hin jedhamne xaxamaa karaa siyaasaanii, karaa dinagdeeni, karaa hawaasaanii rakkina addaa biyyattii gubbaa yeroo ga'ee jiru kana keessatti poolisiin Addawaayeen baafatee deemu immoo rakkina guddaa yeroo qabu kana keessatti dhufee yommuu iddoo kana fudhatee jiru ani iddoo gaalaa ta'a haasaan isaatii fi inni kaleessa haasaanni godhee fi waan amma jiru kun walitti yommuu dhufee jedhu namichi kun kana iddoodhaan ga'amoo hin ta'uu kan jedhu shakki mataa kootiin qaba. Kanaatii fi gaaffiin sabaadhaa amma yeroo kana gaaffii kana hin jedhamneedha. Ergi labsiin hatattamaa bahee asitti lubbuu 30 dhabneerra. Amma nama baay'eetuudhaa jira. Eeggadda gadi ba'aniillee yommuu nutti manii nama 1,107 bichaadhaa kan nuyi hiinee jirru jedhu namni baay'een qabameera. Hidhaa jira, sodaa guddaatu jira. Isa kanallee haasaasaa keessa hin buusa laataa jedhee yaadeen ture. Sabi keenya namni akka miliyoonii 1 kan ta'u bakkee Itoophiyaa Sumaalee keessaati ari'amee amma yeroo ammaatti mana isaa bahee jireenya dhabee bakkeetti faca'ee akka hin taane ta'ee jiraataa jira. Waa'ee kanas diintu qulaataa jedhee yaadee ture. Warri hidhataan mana isaa yaasanii jireenya isaanii balleessanii warri jiroon kan seeratti hin dhiyeessinaa hin jedhu laataa jedhee yaadeen ture haasaa isaanii keessatti. Karaa gara biraan immoo warri sabi keenya akkuma jirutti walakkaan mana hidhaa jira. Karaa siyaasaatiin qabamanii warra jiran kana waa'ee isaanii ba'uun isaanii kanaan dura utuu baasanii turanii amma gidduutti dhaabanii hin ba'umoonni sulaata jedhee waa'ee isaanii sin tuqulaata rakkina biyya kanaati jedheen ture. Isa kanas hin tunne innaa waan baay'ee irratti eegeen ture garuu haa ta'uyyuu malee isuma kanaan dura ture mootonni yommuu dhufanii amaariñaanuma gaariidhuma kanaan dubbatanii dippiloomaasiidhumaan isaan adeeman kanaadha. Hamma dubbatan sana immoo egaa iddoodhaan ga'umoo hin ta'anii baay'ee rakkisaadha. Isa kanatu irratti argama. Jijjiirama waaraa uummanni gaafachaa jiruuf gaafataa tures Dr. Abiyyi ni deebisa jettanii yaaddu akkasumas ammoo yoo kallattiidhaan gaafii uummataas ta'ee mirga walqixxummaa dimokiraasii hin dhugoomsine ta'e wanti hegereen biyyattiin sun qabdu maali gara fuula duraatti? Jijjiirama kana akkamitti fiduun danda'ama? Gaaffii sabaa kana akkamittiiniti sabni gaafate kana uummanni Oromoodha, uummanni Itoophiyaadha gaaffii inni gaafate gaaffii deebi'u tokko. Gaaffii waan ta'an keessaati warri nama ajjeese warri ajaje warra fudhate seeratti dhiyaatuudha. Fakkeenyaaf kana eenyutu gochuu danda'a akkamittis ta'a inni kun gaaffii sabaadhaa deebisuun hin danda'amu. Utuu Addawaayeen iddoo sana taa'u taayitaa irra taa'ee kan hundumaa hojjechuu akkamitti danda'a kun rakkina qaba. Gaaffiin tokko kana kanaan dura badiisa godhamee fi lammii isarraa ka'eera Oromoon buqqa'eera warra buqqa'an kana deebisanii kompenseeshinii kaffaluun maaloo gochuun lafa warraa fudhatanii jireenya gaarii jiraatan kana akkamitti deebisuu danda'a gaaffii sabaatu baay'ee ulfaataadha. Addawaayeen waan deemu qabu kanaatiif immoo Dr. deebisuudhaaf itti ulfaataan jedhaga. Amma sirna kaleessa kakuu irratti keessummoonni kabajaa hedduun affeeramanii jiru mana maree bakka bu'oota uummataa waltajjii sana irratti isin akka dhuunfaas ta'e akka hoogganaa yookaan paartii mormitootaatti maaf affeeramuu dhabdan? Dr. Abiyyi yommuu dubbatee gara si'achiitti mormitoota hin jennu obboloota keenya gara si'achiitti warra wajjiniin hojjetanii warra waliin mari'annee hojjennuudha. Gara si'achiitti kana dubbataniiru garuu nuun hin affeerre eegaa si'a tokko tokko ganama namni maali affeerraa kee irrattis maaliif dhangaa kee irratti maaliif waamta kanaatiif dhannaa dhabaniitu ta'a gaanuun waan dhannaanu dhabaniif irratti waamuu hin barbaanne. Gara si'achiittis immoo hojiin hojjetamu kama fakkaata ta'a laataa jenname kanuma shakkii qaba waan qabaniifiti ofitti nugutuu hin barbaanne. Gara fuula duraatti ammoo bulchiinsa Dr. Abiyyi Ahmad wajjin hojjechuudhaaf haalli jiruu fi akkaataan adeemsa dhufu mijataa ta'a laata biyyattii san keessatti? Ilaa Usmaan kanaan dura nuyi ergi gaafa uumamneeti biyyaana walitti dhufanii mareedhaan rakkina kan hiikamuu danda'u mareedhaan waliigalteedhaan haasaadhaan hiikama
malee yamo sabii ka'uu qawwee fudhataniitti fiiganii isa argan ajjeesanii isa kaan immoo madeessanii isa kaan immoo naaffisanii isa kaan minatti cabsanii sarbanii kanaani biyyi hin bulu biyyi kan buluu danda'u rakkina isaa hin gaafatu rakkinni kee maali jedhanii yommuu namni yommuu mirga isaa eegsifachuudhaaf yommuu harka qullaa bahee harka isaa waaqitti qabee yommuu inni gaafatu kana maal rakkinni kee jedhanii gaafatu malee akkasittiin itti duulamee miti jennee kanaan dura kanaafis akka paartiitti walitti sinnee hin haasofne dubbii na rakkina sabarra jiru sabi sanni gaafatu kana hin yeroo baay'ee gaaffii adda addaa itti dhiyeessaa turre kun gaaffii keenya ture waggaa baay'eedhaaf ammas immoo akkuma isaan jedhan waamicha isaan tureef itti gammannana waamicha nagaa fiduuf itti gammanna malee waan itti buufannee achi qabannee deemnu miti kanaatiif waamicha isaanii waan jiru wajjiniin nagaadhaan hojjennaa gara sechiitti kan nuuni nu ilaaluu kan danda'u hunduma keenya kan madaaluu danda'u eewu hojjechuu akka danda'u hamma daalu sabatti dhiyaannee sabi nu madaalu jechuutti eenyu waan utaanaan nuyi gara booddeetti hin deebinu madaalliin keenya saba kanaatiif filannootti dhiyaannee abbaa sabi barbaadetu biyya bulchaa ittiin jenna isa kana dannaan qabaggaa kanatu rakkina fide kanaan dura malee nuyi isaan ijji walitti sinnee haasofnee haasaa waliin dubbannee rakkina sabaas rakkina isa jiru siikuudhaaf yeroo hundumaa harka bal'inneetu kan nuyi gaafataa turre. Obbo Mulaatuu gammachuuf sanaa kennitaniif galatooma. Atis galatoomi fayyaa ta'i. Ayyan daawwattoota keenya daawwachaatti kan jirtan kun oolmaa Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaadhaa keessummeessuudhaan kan si waliin jirru an itichaa guddataa waayillikoo Usmaan Dhukume akkasuma immoo gamaa teknikaan kan waliin jiru Fuwaad Siraaji. Odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oorraa qorachaa jirruudhaan dhimma muudamuu Dr. Abiy Ahmed sadarkaa ministeera muummee wal qabatee mormiiwwan tokko akka jiranidha. Isa kanas ta'u gaafa akkas jennu fakkeenyaaf namoonni miira gammachuu isaanii akkuma himachaatti jiran sodaa tokkos akka qabanidha. Isa kana faana wal qabatee keessumaa kutaalee garagaraatti humnoonni waraana agaazii namoota reebuu hidhuun akkaan jabaatee jiraadha kan jiraattonni jechaatti jirani. Meegaa gara dhumaarratti namoonni yaada keessan nuuf kennuu dandeessu. Lakkoofsi bilbila keenyaa 612-294-6770. Dhiifama lammiileen biyya Sudaan jireenya baqaa keessa jiraachaa turan gara biyya isaanii Itoophiyaatti deebi'an magaalaa Finfinnee keessatti rakkoolee jabduu keessummeessaatti jirraa jechuudhaan komatanii. Mee jiraataa magaalaa Finfinnee waliin turtii taasisne qabna maal jedhani walumaan haa dhageenyu. Ijoolleen kun kaleessa erga sa'aatii tokkotti dhufanii Finfinnee galanii istoodiyoo jechaadha. Tole si hordofaan jira. Ijoolleen kaleessa erga dhufanii istoodiyoo galanii jedhanii ijoolleen achi maqaa waraqaa eenyummaa dhabiisaa fi birriin 2,200 itti gashanii waan baay'ateef ijoolleen walumarraa maallaqa illee milliqeeffatanii wal gargaaranii deebi'aa jiranuu kaleessa jalqabanii hanga guyyaa har'aa masqala addabaabayii bakka konkolaataan gara Jimmaa gara biyya adda addaatti erguurratti mangatta ispoortiidha jedhanii poolisii waluma ta'anii isaan achi keessa hojjetanii namni biraallee namoota kana miiccuu gaafa dhaqee deeggaruu akka naqinne godhanii makiinaan mootummaa kun waajjiraa hin jira jedhu nama shaantaa tokko qabu birrii 2,000 gaafatu nama biddilibsii tokko qabu birrii 1,000 gaafatu nama immoo shaantaa 2-3 qabaatu 3,000 gaafatu asii ta'ee hanga Jimmaatti mataa nam tokko Suudaan irraa deebi'aa jiran maqaa waraqaa eenyummaa achiidha bisharraa jechaadha. Waamicha dhiyyeessaatti kan ture immoo mootummaa biyyittii bulchaatti jirudha miti akkamitti mootummaan erga iddoo sana ga'anii immoo akkas gochuu danda'e haala kamiin Sudaan irraa dhufan jalqabayyuu. Isaan galaa jiru gara biyya isaaniitti galaa jiru namoonni kun osoo galaa jiranuuti amma bakka konkolaataan achi fidee buusetti akka fedhan gara biyya ofiitti deemuu hin dandeenye as keessatti jechaadha. Namni illee magaalaa keessa beekullee gaafa inni dhaqee isaan deeggaruudhaaf illee ijoollee biyyummaatiin illee deeggaruudhaaf akkamiin deeggarre godhu isaan wal ta'anii achi polisootaa mangatta raasootti wal ta'anii jechaadha. Namoonni kun immoo baay'ee rakkataara namni qarshii Afrikaallee hin qabne hin jiru namni maatiin ijoollee lamallee baachuu achi keessa jirtu hin jirtu lakkuu ijoollee lakkuu kan qabanullee hin jiru baay'ee rakkachaa jiru kanaaf ganama ilaallee dhaqeen achoolee homaa dadhabeen bakka kanaan isinii bilbilee sagalee kanallee isinii ergee sagalee reediyoo daandii addaatti illee ergeen ture. Namoonni naannoo Somaalee keessaa buqqa'uudhaan gara godina addaa Oromiyaa naannawaa magaalaa Finfinnee magaalaa Sulultaa keessa jiran rakkoolee garagaraaf saaxilamne jechuudhaan
komachaatti jiru. Erga iddoo kana dhufne qaamni nu fides ta'e bulchiinsi magaalaa rakkoo keenya furaatti hin jiru, carraa hojiis nuuf kennaatti hin jiru jechuudhaan komatu. Qeerroo magaalaa Sulultaa waliin turtii taasisneerra walumaan. Ministeerri muummee Israa'el Biniyaamin Netanyaahuu dhimma baqattootaa irratti waliigaltee ejensii warreen naannoo Sumaalee keessaa buqqaanitu naannoo keenyatti keessumaa godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Sulultaa keessatti rakkachaa jirudha kan jette. Namoonni naannoo keessan dhufanii qubatanii namoota meeqa ta'u haalli jireenya isaanii maal fakkaata? Egaa yeroo ammaa kana keessatti haalli jiruu fi jireenya isaanii baay'ee suukanneessadha. Kanaafuyyuu yeroo baay'ee jechuudha baay'ee suukanneessarra jiru. Yeroo kana jechuudha bulchiinsi magaalaa gaafa gaafii gaafatanii maaloo wanti hojjennu hin jiru gaafa jedhanii hojii galchinee jedhanii gaafa kana immoo hojiin amma maanii namni hojii galan hin jiru. Yoo xiqqaate nama 150 ta'u kan olii malee sanii gadi itti galee haga ammaa wanti isaan argatan hin jiru. Furmaanni isaan tokko argatan yookiin gama hojiitti kaseenan tokko hin jiru. Qaamni dhimmi ilaallatu immoo nama kanaaf waa gochuu qaba. Dirqama kun gahee mataa isaati gahee uummata kanaa hoo dhaabbate gahee uummata kanaaf dhaabbatisaniif bahuun dirqama ta'a. Kanaafiyyuu immoo bulchiinsi kun gaafa kana gaafii gaafatanii bakka buqqaatanitti deebi'aa jedhanii gaafii akkasii deebisaafii jiru. Duukaa kan dhaabbachaa jiru uummata Oromootii fi qeerroo Oromoo bulchiinsa magaalaa kana jiru jechuudha. Isaantu duukaa dhaabbachaa jiru malee bulchiinsi magaalaa kanaa yookiin immoo akka kantiibaa magaalaa kanaatti wanti duukaa dhaabbate uummata kanaaf hin jiru jechuudha. Amma ammaa. Meegaa qabxiilee ati kaaste keessatti namoonni gara 150 ol ta'an naannoo Sumaaleerraa qabeenya isaanii fi qe'ee isaanii dhiisanii achi godina addaa naannawaa magaalaa Finfinnee magaalaa Sulultaa keessatti rakkoo keessummeessaa akka jiranidha. Qaamni isaan fidee ee'uudha. Qaamni isaan fidee immoo maal hojii isaaniif hin laanne gaafataniiru deebii akkamitti isaaniif deebi'e? Egaa qaamni isaanii fi erga qaamni isaanii kaasee fide guyyaa intiniitiin dura dhufanii jechuudha. Guyyaa hin beekamne gaafa sana uummanni waan beeke hin qabu kan dhufanii bu'annaa argan. Gaafa kanatti immoo uummanni kan beeku osoo hin beekin dhufanii osoo ergasii nama dargaggoo 100 naannoo 100 ta'an kan dura dhufe. Inni sun eenyu akka fide hin beekan. Garuu kan dhufe gaafa sanbataa kan dhufe uummatatti himame wanti hamma ammaatti furmaata tokko argate hin jiru. Maaliif meeshaaleen isaaniif barbaachisu illee haga ammaatti wanti guutame hin jiru. Mallanni uummanni kun walitti qabe sun illee haga ammaatti ga'ee kan isaan tajaajila kennaafii jiru tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf qaamni dhimmi ilaallatu akka furmaata kaa'uuf kanan jedhee ergaa koo dabarkan. Amma isaan eessa qubataniiti kan isaan jiranii jechuun bakka kamidha kan jireenya jiraachaatti jiranii eewutus isaan deeggaraa jira waanuma nyaataniif Egaa bulchiinsi magaalaa Sulultaa yeroo ammaa kanatti uummanni uummata duuka dhaabbateera malee bulchiinsi wanti faana jiru haga ammaatti illee hin jiru. Uummatatu duuka dhaabbatee jira. Uummatatu guyyaadhaaf guyyaatti sochoosaa jira. Ispeeshaalii jechuudha keessumattuu gama lachinuu gama uummataanis ta'ee gama qeerrootiinis ta'ee uummanni fi qeerroo wal faana ta'uudhaan nyaataa fi dhugaatii isaanii wantoota garaagaraa walitti qabuudhaan ollaarra illee wantoota nyaatamu kana walitti qabuudhaan geessaa fi jiru jechuudha. Duuka dhaabbachaa jiru. Amma ammaatti immoo maallaqni isaaniif kennamee hojii kana uumanii fi hojjedhaa jedhanii tokkoyyuu argeen beeku. Argees dhageen beeku. Kanaaf qaamni dhimmi ilaallatutti yaada kana akka bu'uura kaa'ee uummata kanaaf ifa taasisu jechuun koo kanaaf jechuudha. Kun OMN oduu olmaa Oromiyaati. Amma gara oduu biyya alaatti yoo dabarru Israa'el dhimma baqattoota Afrikaa biyya isii jiran irratti waliigaltee biyyoota gamtoomanitti ejensii godaantota waliin qabdu addaan kutuusii beeksifte. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'uun akka ibsanitti waliigalteen dura baqattoota kanneen Ruwaandaa fi Ugaandaatti dirqaman erguuf murtaa'e Ruwaandaan waan diddeeffafuus himan. Gabaasa dabalataaf ammoo Usmaan Abdullateef. Ministeerri muummee Israa'el Biniyaamin Netanyaahuu dhimma baqattootaa irratti waliigaltee ejensii godaantota biyyoota gamtoomanii UN waliin qaban yeroof adda kutuu isaanii ibsani. Guyyaa kaleessaa mootummoota gamtoomanii UN waliin waan waliigalteef godaantota Afrikaa biyyaa hin baasu tan jette Israa'el amma immoo dubbii tana suuta laallaa jette. Ejensicha waliin akka waliigalametti Israa'el godaantota Afrikaa biyyoota lixaatti erguuf akkasuma kanneen biyyattii itti hafan qixxuma saniin akka jiraatan hayyamuuf turte. Waliigaltichi akka raawwate eega dubbataniin booda karooricha suuta laaluu qabnaas jedhan. Yaani bulchiinsi Israa'el jiraatota kibba Tel Aviv bakka godaantonni hedduun jiraatan waliin mari'atuuf kaayames miseensotuma paartii isaanii keessaa mormitti kaasee jira. Akka waliigaltee ejensii baqattoota mootummaa gamtoomanii UN waliin taasisaniin godaantonni Afrikaa seeraan ala gara Israa'el seenanii fi kolagaltummaa fedhan 16,250 tahan biyyoota lixaatti qubsiifamuuf haalli mijaa horatti argamam. Akka ministeerri muummee Israa'el Netanyahuun ja'an taanaan
biyyoonni baqattoonni kanneen keessa qubsiifaman Jarman, Xaaliyaanii fi Kanadaa ta'uun beekame. Itti dabaluun Biniyaamin Netanyaahuu akka yaada isaanii Facebook irratti barreessaniin ibsanitti waliigalteen duraa baqattoota kanneen biyya Ruwaandaa fi Ugaandaatti dirqamaan erguuf murtaawe Ruwaandaan waan diddeef hafuu addeessan. Hayyee daawwattoota keenya hagammatti daawwachaa kan turtan oduu olmaa OMN Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitii jechuudha. Egaa ammaa kanatti dabarru ammoo yaada uummataati. Keessumattuu muummicha ministeera haaraa filamuu Dr. Abiy Ahmad ilaalchisee hawaasni Oromoo biyyoota garaagaraa jiraatanii fi akkasumas uummanni Oromoo carraa argatan kan biyya keessa gara bilbila keenya 612946770 bilbiluudhaan maal akka hojjechuu qaban Dr. Abiy akkasumas uummanni Oromootis maal gochuu akka qabu yaada keessan gamanumaan akka ibsattan carraa asumaan isin affeerram. Guyyaa kaleessaa ammoo sababa teeknikaatiin isiniif dabarsuu fi isinirraa yaada fuudhuu dhabuu keenyaan nuuf olchaa jecha amma dabareen gara bilbilaatti dabarraa. Egaa namoonni nu bilbiluu barbaadan lakkoofsamee yaadachiisi. Ayyan daawwattoota keenyaa egaa akkuma Usmaan isin beeksise keessumaa dhimmi nuyi irratti fuulleffannu dhimma filamuu Dr. Abiy Ahmed waliin wal qabsiisee keessumaa namoonni bilbiltanii yaada keessan kennachuu dandeessu. Lakkoofsi bilbilaas akkuma asii gadi irratti argaatti jirtan 612946770 dhimma ba'uudhaan yaada keessan kennuu dandeessu. Isa kana keessattis baay'een guyyaa kaleessaa wayita kutaalee Oromiyaa badhoo dubbisne waan isaan jechaa turan keessaa Usmaan isaan kaan miira gammachuu akka qabanii fi warreen kaan immoo miira sodaa akka isaan qabanidha. Isa kana gaafa jennu warreen kaan Oromoomtiyyuu 4 kiiloo seenuun akkuma weellisaa Haacaaluun jedhee 4 kiilootti si to'ane jedhee weeddise yookiis weellise sana suni dhugoomuun saayyuu waan tokko kunis kan dhufee dhiiga ilmaan Oromoo kumaatamatti lakkaa'amaniin kan jedhu fudhatu warri kaan immoo lakki abjuun Oromooyyuu sanarra fagoodha inni kun tarii sirna gabrummaa kanayyuun fageessaa laata kan jedhudha. Mee daawwataa keenya bilbila kaasne yaada kee kennite Usmaan. Hello. Akkam isin qilleensarra jirtanii mee yaada keessan itti fufaa? Ani yaalni kiyya gabaabumatti gara Dr. Abiyyiidhaaf yeroo kun uummanni keenya uummanni Oromoo waa'ee bulchiinsaa kana keessatti yeroo hedduu amma jirtu waan irraa ala turreef ammallee namni keenya jirjiratti fudhatuu hin qabnu jirjireetti waan kanatti qofa hubannee wanni godhuu deemu ammallee uummata Oromoo fudhatu garuu speech isaa faa jala deemanii waan takka ta'e gartee maaliif kana dubbatuu dhabee wanti paablikiitti haasofta dhaabee wanni dalagatti koo garaagarummaa qabdi fakkaata. Wanni kun ammallee inni wanni godhuu danda'u takka gartee guututti kan jiru natti fakkaatu maaltu isa goosisaa yookaan maaltu waan kana godhuu danda'a. Isa mataa isaatii fi dhaaba isaatu uummata Oromoo yookaan qeerroo uummata Oromootii fi uummatuma Oromootu isaan kana akka isaan bakka isaan gahan isaan godhuu danda'a. Ammallee kan akka hojjetu fi isaan kun akka hojjetan kan goolchu uummata Oromooti jechuudha. Dhiibnee achi